Assalaamu alaikum warahmatullaahi ta'aalaa wabarakaatuhu. Oduu gammachiisaa. Godina Harargee Lixaa Aanaa Daaroo Labutti Majliisni Ilmii Kilaaful Bidaa kan jedhamu kan Sheek Abdurrazaaq Ahmadiin barsiifamu barsiisuudhaan hawaasa keessaa wallaalummaa baraaraati jira. Egaa jiilli Sheek Abdurrazaaq Ahmadiin durfamu jajjaboo fi abdii boruu ta'an meeshaalee waraanaa guddicha toohida jedhamu qabachuudhaan shirkii bakka jirtutti mancaasuudhaan waliigalteen irratti raawwatamee hojii eegaleeti jira. Haaluma wal fakkaatuun hojiileen bomboonsaa mimmiidhagaan raajii hawaasa taate Majliisul Ilmi Kilaaful Bid'aan hojjechaati jira. Kanneen hangafoota oduuti, gama oduu bal'inatti achi waliin dabarra, turtii gaarii. Haaluma wal fakkaatuun gareen maaddaa haraashii tan Sheek Aadam Tuulaatiin hundeeffamte arras qabsaawaan kutus qabsoon itti fufa jechuudhaan Jiilli Sheek Abdurazaaq Ahmadiin durfamu masgiidota aanaan Daaroo Labuu qabdu 50 ol irratti garee maaddaa haraashii barsiisuudhaan hojii isaa itti fufaa jira. Maarree yoom kana qofa hawaasa amantaa dharaatiin sakaalamaa ture amantaa isaa tan dhugatti deebisuudhaan namoota 5 ol shahaadaa qabachiisuudhaan isliminnaa fudhachiisaati jira. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأن عيسى عبد الله ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأن عيسى عبد الله ورسوله والجنة حق والنار حق. Bu'aaleen maaddaan haraashii fidan yoom kana qofa hawaasa wallaala keessaa dammaqsuudhaan gara barnootatti fullaasaa jiraachuun afaan isaan beekaniin barnoota biraan gahuu jiraachuun himameeti jira. Akkasumas gareen maaddaa haraashii namoota amananiif sagantaa badhaasaa qopheessuudhaan tun ta'ee galaa tahuu ishee majliisatti arraan tana argamaniiti jiru. Egaa gareen kadijootaa fi sumayyootaa ni jirra arras jechuun diin bira dhaabbachuudhaaf of duuba hin deebinu hamilee addaatiin ja'an je'e barsiisaan maaddaa haraashii tokko. Egaa sagantaan maaddaa haraashii kana gabaabinaan kana fakkaata. Majliisni kana kan qindeesse duubni isaa maal tahuu waliin kan ilaallu tahaa. Egaa majlisni ilmi Kilaaful Bid'aa damee Sheek Muhammad Zabuur hundeen Sheek Ahmad Watar san kan sadanni isaa rasuularraa odeeffame tahuu akka naa hubattan asuma isin beeksisuun barbaada. Egaa hojiin gaggaariin haasida hin dhabdu, garuu hundaafuu, garuu hundarraahuu gufuu hunda isin haa tarkaanfachiisu. Sheeka koo fayyaa fi umriin isiniif haa taatu, jajjabaadhaa, jajjabeessaa jechuun jecha kan kooti. Sagantaan har'aaf qabadhee dhiyaadhe kana fakkaataa, hanga sagantaa walitti deebinutti turtii gaarii.